Duruma relationiin eegalu bakka jireenya boxa boxamaan jiraadha. Hadda takka achi bulaa, boru lama achi bulaa, akkasi jiraadha bakka. Gin ammoo qabadhe taanaan qabadhe laal, dhugaa jettee mataa raasa namichi. Nama wal beeku walii beeku wayyaa, dhugaa jettee. Yaada gaarii dubbatte jedhe. Ka faranjiin afaan nu beektu, Oromoon afaan nu wallaalte, gadaa gadaa gadaa. Natti heeruma bakka jedha. Sangaa bitee waan qotuun dhabee midhaan na bichisiisuudhaaf bar. Sangaa bitee waan oorruu hin qabu, waan ittiin qotu, ana midhaan na bichisiisuu bakka, na heerumi jedha. Na heerumi. Namichi eessa dhaqe? Subhaanallah. Biiroo biiroo ajaa'ibaa qaba akkam. Thank you. Nice to meet you. Bye bye. Waan waa hundamaa tuffatta ati. No, tuffiidhaa miti, an tuffii osoo hin taane, dhiirri takka yoo confidence hin qabaanne dubartii wajjin halkan takka jiraachuu hin dandeettu. Confidence በጣም ያስፈልጋል. Karaa baatee karaa galtetti confidenceiin baay'ee baay'ee ያስፈልጋ, baay'ee si barbaachisa confidenceiin. Gizee shakaruu barbaaddee, shaarmuxuu barbaaddee, olii gad zooruu barbaaddee, taan keessaa kaatee taan keessa seenuu barbaadde, akkasumatti deemi jedhaniiti. Ittiin deebin, tanadha qammafte boru ittiin deebin, ta boru qammafte ta iftaan ittiin deebin, ta iftaan kaan qammafte iftaan kaan ittiin deebin, ta ji'a kana waliin jiraatte ji'a dhuftu ittiin deebini. Shakarii geeffadhu ka'iiti achi gara kaan gara bultiitiin gasseen, intala takkaan si fuudha jedhii gasseeni, rakkoon qabu. Faaxa yoo taateetiin jette nama hin didduu, bakka taaziyaatitti illee ati sitti tolteetiin hanqaftee minaamina jejjettee susukkuumte jennaan si waliin ciibti dubartiin. Bakka namni du'etti illee taaziyaa dhufne hin jettu jechuudha. Bakka sargiititti illee jechuudha, ati toltee bakka asitti toltee ati itti axxaaxamoona jettee jennaan si waliin axxaaxamti, rakkoo hin qabu si galee. Shakarii geeffadhuuti. Sirritti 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 shakarii geeffadhu. Erga shakartee geeffattee gara bultii as dhufte ammoo qulqullaa'ii kootu, takkittii qofa waliin jiraadha jedhiti. Tokkoffaa dhibee cobxoo laallamii, lammaffaa dhibee HIV laallamii, sadaffaa fangasiidhaa fi manfasii laallamii, qulqullaa'ii tiruu kan kee, onnee kan kee laalchisi, sirrii jiraachuuf jiraachuu dhabu, dhoqqee hedduu daakaa turte kaa. Onnee kan kee, tiruu kee, kalee kee, somba kan kee, garaacha kan kee laalchisi jechuudha. Sagalee abbaa ilmoo ta'uu deemaa jirta kaa. Kanaafuu kanneen qoqqoradhu, lallaalii, kunniin sirrii yoo ta'ee jedhee wada wada hiyoot wada gadaluutti gabaalla. Si galee shakaraa geeffadha kaa heerumaa. Ka dubartiillee ka dhiiraallee akkasuma shakarii geeffadhu ka'iiti. Dhukkee kaasii geeffadhu ka'iiti. Achi booda fuudhi, rakkoo hin qabu. Habibi kiyya, jalaan gaabii adii uffatee gubbaadhaan ammoo boora uffattee dhufuun sirrii miti, hin ta'u. Baalagee. Laal, baalageedha. Yoo waan dhugaa dubbatan si jedhan Oromoo bira baalageedha. Yoom takka Oromoo biratti tolanii beekan gaafa waan haraamaa ammaa keessuma hin jirtani, rabbi jedhaati. Keessuma hin jirtani. Dachii tanarra waan halaalaa osoo barbaadanii 10% hin geettu dachiin tanarratti. Waan halaalaa osoo barbaadanii dachii tanarratti 10% hin argan. Maal godhu gosoomna? Waan halaalaa osoo barbaadan 10% hin jirtu wanni halaala. Naam. Haa lubbu. Ati maan heerumini? Ani heerumee biyya bahe guys. Haadha ilmootan, alhamdulillahi. Wayyee. Akkam, nagaa? Jira, alhamdulillah. Maal, ammatallee heerumuun hin jiraa baraa dhafaate akkumaan hin xumuranne itti deddeebi'anii. Laa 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 laa. Fanjii na keessa awwaale kiyya ka duraanii. Fanjii na keessa awwaale. Namatti dhoota jechuun. Ee, fanjii na keessa awwaale, yoo ana malee ka biraa laalteef jedhe. Subhaanallah. Akkamati silaa? Alhamdulillah. Maaliif jirta yaa aboo, wal arguu dhiifne samoona. Wallaa jira. Dubartii Booni ariite moo jirti? Booni ari'e. Rabbi si laaffise, laalladhu, fuudhi tafeetee. Si laallataa jira, amma sirra qalbiin na bu'aa jira. Ani wallaahi dhiirri Dhiirri ana fuudhu hagammatti. Haadha Dabbaan. faatee tiyya bilbila wayiin harkee ani chaarjii irra kaa'een bira taa'u jira wallaahi bakkuma narra gadhaame. Wallaahi billaahi rabbi kakadhe rabbitti kakadhaate obboleessa Abdiin Aggaaroo teetta. Maa kijibda akkana? Laal wallaahi wasumma wallaahi bishaan kanaan isii kakadha laa chaarjii qiila ammallee dhaamuuf deema koo ittiin deebisa. Kai Wallaahi. qaqqaabe. Okay Haadha rakkoo jiru. faatee arginaan dhaamuu eegalee qaxxan kayna. Wayiin hin qaxxaamu jeeriyaan. Maana kakachiiftare. Naa qaxxaame ati maan na galchaame ani. Ani hin qaxxaamu jee amma. Naa qaxxaame hin jenneeti. Hin qaxxaamu niin jee lubbuwan. Jee moo hin jenne. Innaan argitanii ampuulii tiyya diimtuu gara adiitti jijjiira teknoolojii. Warri ampuulii mana keessan keessa jijjiirachuu Atiin tun nama barbaadan. gaariidha bara sirba Kadiir Martuutti bantee kana irraa golu jirtaa mi lubbu. Eh? Si jaalle si jaalle saaba malee wi tokkollee taatu si argu malee lubbuun toos hin dhiiftu jiruu akka malee. Maal jetti? Maal jetti? Kadiir Martuu mana keessaa qabdaa? Shabakaan kiyya immoo keettisi? Kadiir Maartuu mana kee. Kadiir Maartuu onnee tiyya keessa jira. Mana keessa mana kiyya keessaa miti. Osoo Kadiir Martuu siin fuudhe siin jaadhafaa jedhee heerumtaa gaaffii jaalalaa. Ni heeruma ee. Wallaahi. Leenca yoo heerumte leenca yoo heerumte jette maaltu maal leenca jala suuraa ka'uun hin jibbitaa tamma. Akka suuraa hojjetaatuuf miti ree inni. Wanni Fakkeenyaaf suuraa hojjetuuf heerumtaa. Laal fakkeenyaaf suuraa sarees dhaabanii ni leencachi dhaabanii kamiin jalatti sa'aa 24 odoo suuraa kaateen salachamne odoo sin jedhanii leenca biratti bar. No Kadiir si barbaadu suuraa akka suuraa jala kaatuuf miti ree. Fakkeenyaaf sin jedha bar kanaafuu homan barbaadee yoo osoo ta'e leenca maaltu jibba. Kanaafuu Kadiir Martuu osoo gaafa jaalalaa si dhiyeessee ni qeebaltaa jechuudhaati. Sirritti malee sirritti. Yeroo Kadiir dhiyeessaa ree maaliif hin dhiyeessu godhu Kadiir kun? Allah guys maal taatan argitanii dheengadda shabalaa waan inni fakkaatu. Okay adabbiin irraan qabdu bara haadha faatee. Ah, Tokko namoota emi lamaa miti yeroo. Ijoollee 10 qabaa barii. Kudha Laa shanaa Kadiir qabaatu. ijoollee lama qaba lakki. Eegi jibba Kadiir ijoollee sadiima qaba. 15 qabaatu. Kadir it is king yaa Kadir Martuu it is king. Si jaalle si jaalle saaba malee tokkollee taatu si argu malee du'ee gadi hin seenne kiika malee. Dabbaal yookaan geemii taphadhu yookaan ingile. Okay geema haree musannaa dabdaare. Inni adabam taa'ee adabam. Akkam akkam yaani akkam Adabamuu qaba. Tokkoon hin ta'u haadha faatee rabbi sodaatu maal taate? Yalla.